Warri hajjii dhaqu, warri umraa gootu, sigalee waan kana sirri baradhu. Abbootii teeysan gartee gizee hajjii geeysitan maallaqa hajjii qofa gartee akkuma isaan namuma turistii akka Suudii gartee dhaqee dhufuun godhin, darasaa godhii fi haa barsiisanii. Ammaa yoo ati beeyte, abbaa kee kan beeyne gartee ati deemi wajji godhi. Haadhaa fi abbaa kee ustee ergitee, manguddoon gaafa chii aartee kaabaa jala si abaaran sii dhumatte ati. Kana darbamaa as na fidee egaa isa kaas na fide yoo siin jettee chi darbamaa jettee darbamte, ati kaabaa jalatti du'aayii ganda san taphni hin jiru abbaa kiyyaa. Wanni ati kaabaa jala kadhatte gallaan harkatte. Harkatte. Amma sii galtee? Tanaafuu haadha abbaa keessan nagaya gartee maallaqa itti hin baasin yoo isaan waa takka hin beekne. Teetii godhii barsiisii geessi. Yoo kanuma gartee firraa kaabaa yaalaalaniitumaa dhufan yoo jette. Balaa biraa itti hin fidin. Cinqii biraa if hin naqin. Hajjii geessinaa bakka maqaa barbaada. Haadha abbaa hajjii geessee jira. Haadha isii hajjii geessitee jirti. Abbaa isaa hajjii, abbaa isii hajjii geessitee jirti. Abbaa isaa geessee jira tanu. Faashina gartee wanni hin godhin. Akkasii miti dubbiin. Akkasii miti. Baradhaa jiin. Dalagaan hajjii beekamtu jaahila wallaalummaa Rabbi gabbaruun hin jirtu. "خذوا عني مناسككم" jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Aboo, akkatti hajjii gootan koottaa narraa baradhaa. Koottaa fudhaa narraa. Wallaalummaan Rabbi gabbaruun hin jirtu. Hajjul mabruuriin sirritti ati step eeydee goote. Hay. Fatanaa sii kannamte sirritti gartee yoo qo'attee fatanaa san deebista, بالله عليك. A plusii fi A fi waa cufa ka gootu ka fiddu jechuudha. Akkanumatti gartee eessa jira bilaash. Waan yoon daleen. Hajjar mabruuriin akkanumatti argamti. Akkanatti hin jirtu jechuudha. Sirritti gartee hattaa ka barate duraa wal dhoyti. Ka barate duraa wal dhoyti. Sirritti irra deddeebitee gartee barachuu qabda dalagaa hajji. Haadha abbaa kee geessu feeta baradhaa jiin darasaa godhiif. Nama barsiisu godhiif. Baatii gartee hajjii silaa godhuu deemu san sirritti barachuu qaba. Stepiin gartee sirritti. Wallaa yookaan maallaqa qisaasuu taati jechuudha. Maallaqa qisaasuu taati. Madrasaatti ijaare. Madrasaatti ijaare. Miskiinatti gargaare. هذا هو. Maallaqan israafin. Haya. Namni gartee dhukkubsate ka adaa rifeensi gartee injireen daaraa goote, ففدية فعليه فدية من صيام. Soomanni kun hadiisa adda baase, guyya 3 soomanu. أو صدقة kanallee hadiisa adda baase Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, miskiina jaa nyaachisu je. أو نسك ammaa re'ee galta. فإذا أمنتم wayta nagee harkattan yoo gartee kaafirri isin hin dhoorkin, فإن أحصرتم jennee mireef. فإذا أمنتم wayta nagee harkattan، فمن تمتع بالعمرة إلى الحج. Tamattuuni akkami? Qiraana, tamattu'aa fi ifraadaa jira. Sigalee tamattuuni nama tokko hajjii godhuu deema, barana hajjiin godhaa jaa. Hajjiin ati irra gaariin ati godhuu qabdu tanaa sitti himnaa dhagaye. Hajjiin ati bareedduun ati godhuu qabdu tamattu'a. Tamattu'a godhi. Airportii ta'e gizee geessee yookaan mana keetti qaama dhiqadhu, huccuu ta'e uffadhuu bahi, huccuu hiraamaa uffadhuu bahi. Airportii dhayitaa, xayyaarri Suudii sitti himaa. Yalamlam gizee ga'ee unoo gartee miiqaata geenye, daqiiqaa waa xiqqoo booda qophaa'e siin jaa. Miiqaata geenye waytanii siin jee, "اللهم لبيك اللهم عمرة لبيك عمرة" jechuu dandeessa. Umraa hidhatta. Umraa gizee hidhattee "لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك" jechaa deemta. Kaabaa gizee gasseentee maal goota? Hajar Aswad salaammattee, بسم الله الله أكبر, alaalarraa xawaafta. Sadi suksuk, afur suuta deemtaa. Yoo gartee daddaftee deemuu hin dandeenye, zahmaa yookaan heddummina namaarraa nama dhiibuun hin ta'u. Wachi banaa fiiguun qabaan hin jirtu, suuta deemtaa jechuudha. Torban kee gizee fixattee. Rakaa lameen salaattee maqaama Ibraahimitti safatti ol baata. Inna safaa wal marwata min sha'aa'irillah. Abda'u bimaa bada Allahu. Niin eegala waan bikka Rabbiin eegale. Rabbiin maaliin eegale? Safaan eegale. Inna safaa wal marwata min sha'aa'irillaahi jedhee eegale Rabbiin. Safaadhaan dura eegale. Atillee safaan dura eegaliidha. Gaara safaa irratti ol baatee achi garagaltee du'aayii godhattee safaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ka 14 godhuu jira duuba. Ka 14 dam godhee ka 14 dhawee akkana laaffatee kana deemu kana agarta duuba. Nama keenyaa jechuudha. 14 laalan. Asiin dha'ee itti ol deebi'ee maas achiin dha'ee itti ol deebi'ee 14. 14 gartee safaa san dhooyte jechuun bururuuyte abbaa daaraa taate torbaa'uu jabdu. Namni odoo humna qabdanii hajjii dhaqaa. Odoo humna qabdanii umraa dhaqaa. Sitti himnaa dhaggeeffadhu. Manguddoo eega totorraate. Hajjii geessitu ati gartee qabdee yoo deemtee malee irraa eeydee dubbiin jabdu. Warri manguddoo gartee dadhabatte ustaniichi gartee wanni gootanii hajjii ergineettanii ergitan amriin khaxara akka taate qofa beekatan dubbitan. Amriin akka dubbiin tu khaxara taate qofa beeki. Eeggadhu abba, akka malee eeggadhu, akka malee ofirraa eegi. Haya waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala fayizaa amintum. Duuba gaa eega gasii eegasii safaa marwaa 7 eega xawaafte booda rifeensa kee firraa haaddee, hajjii bar, rifeensa kee firraa haaddee mudawwar kee fi keeysee ibaadaa tee goota. Guyyaa gartee hajjii guyyaa saddeeteffaa yoomu tarwiyaa, labbeeka Allahumma hajja labbeeka hajjatan jettee kaata. Huccuu tee uffattee maal jettee gara Minaa deemtaa jechuudha. Ayi 8 fi 9 akkamitti xawaafta abbaa, akkamitti naannooytu? Yoo dogongorte dogongora jaama, wallaaltee yoo irraanfatte jechuudha. Irraanfi immoo hin beekuun hin dalaytu, baruu qabda. Waan hin beekne akkamitti dalayta? Waan hin beekne akkamitti dalayta? Hajjiin godhaa jettee godhuu qabda, barattee godhuu qabda. Umraan godhee jettee maallaqa dila san itti baaftee barachuu qabda. Maan barannere? Wayita namni himu hin jiran, wayita maal hin jiran. Yoon beekne warra beekuun gartee nuu himaa ja'an, nuu himaa ja'an. Tanaaf gartee ajansiif kennuun, hajjii tanaa fi umraa ajansiidhaaf kennu, ajansiin gareen gariin sheekota irra gooteeti, ustaazota warra waan kana beeku irra godhanii barsiisaa deeman. Makiinaa keessattis xayyaara keessattis itti himaa deeman akkas. Haya, فإذا أمنتم wayta nagee harkattan فمن تمتع بالعمرة ilaal tamattu'a kayna sitti mukan umraa gartee dheyxee gootee fixxee eegasiyoo dalagaa umraa eegalta. Tan tamattu'a jaamaa jechuudha. Afdalli tana ta Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi farsa. فإذا أمنتم wayta nagee harkattan فمن تمتع بالعمرة إلى الحج umraa godhee hangaa hajjiitti gartee فما استيسر من الهدي immoo wareega si barbaachisa. Namni tamattu'a godhee wareega isa barbaachisa. Haya, amma ati umraa gootee halaal taatee rifeensa haddattee teeysa. Yoo mutarwiyaa guyyaa saddeetii maal goota? Hajjii hidhatte immoo ati maaltu sirra jira? Wareegaa sirra jira. Ammaa wareega qaluu qabdaa, ammaa guyyaa 10 soomanuu qabda. Guyyaa 3 itti gaddeemna ayeta. Guyyaa 3 Makka soomantaa. Guyyaa 7 immoo biyya galtee soomanta. تلك عشرة كاملة Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jee itti dhufnaa jechuudha. Haya, فما استيسر من الهدي wareega gartee qaluu qabaa namni tamattu'a godhee jechuudha. فمن لم يجد yoo namni yoo wareega hin qabaanne hoo, yoo waan qaltu hin qabaanne hoo, amma maallaqni fi hin ge'u. Maallaqa fixatte, doolaara 300, 400, doolaara 100. Gaafa 2009 gaafa nuti deeyne doolaara 100 ture. Amma toora doolaara 400 immoo 5 immoo akkana. Wanni cufti qaalaa ta'e. Umraan soomana malees ni taate. Ni taate. Soomana malees ni taate umraan. فمن لم يجد aboo namni hin arganne فصيام ثلاثة أيام namni wareegan arkanne, namni tamattu'a godhee, namni yoo tamattu'a goote wareegaa sirra jira, qaluu qabda. Wareega qaluu qabda. Yoo wareega waan qaltuun hin qabaanne yoo, maallaqa yoo gartee hin qabaanne yoo. ها فمن لم يجد namni hin arkanne فصيام ثلاثة أيام في الحج hajjitti guyya 3 soomanta. وسبعة. 7 immoo izaa raja'atum, wayta gartee biyya galtan 7 soomanaa. 7 fi 3 meeqa? 10. Tilka san, tilka tammarraa dubbanne, 3 fi 7n san, عشرة كاملة, 10 guutuudhaa. Quba qabaadhu. Sigalee plusiin ni jira tafsiira keessa. Sigalee heddummeessuu maal jettan? Ida'uun ni jira. Mathematics, plus, times, minus cufaa jira. Beek, akka ajaa'ibaatti Quraan irraa dubbatee jira. Tilka san عشرة كاملة, 10 guutuudha. ذلك san لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. Warri kun warra gartee warri isaa warra Makkaa kan ta'in, warra Makkaa kan ta'iniif. Kun warri warra Makkaa kan ta'in akkasii jechuudha. Haya, واتقوا الله, rabbi sodaadha. واعلموا, beeka, أن الله, rabbiin, شديد العقاب, aboo qab gartee qixaanni isaa, adabni isaa akkaan jabaadhaaf irraa beeka. Waan jedhu rabbi سبحانه وتعالى: فإذا أمنتم, wayta nagee arkattan, فمن تمتع بالعمرة إلى الحج, namni gartee yeroo hajjiidhaa tamattu'a godhe, فما استيسر من الهدي, wareega gartee qaluu qabaa. Yoommoo qabaanne, maallaqan qabaanne, wareega qaluun feene, wareega qaluun dandeenye, فمن لم يجد, namni argatin, namni gartee rakkoon irra jirtu, amma miskiinummaan haa ta'u, maallaqa gartee hin qabne, فصيام 3 أيام, guyya 3 haa soomanu, في الحج, hajjitti, hajjii keessa guyya 3 haa soomanu. Guyya sadeen firraa dhoytaa jechuudha. وسبعة, guyyaa 7n gizee gale soomanuu qaba. إذا رجعتم, wal jala soomanaa umaan akkuma dandeetti. Arrata akka soomantee guyyaa kaanis torban keefitu qabda. Gizee mana galtee jechuudha. تلك, lakki ammoo guyyaa 10 kana soomanuu dandeette, wareega kee qali. تلك, tamarraa dubbanne tun, عشرة كاملة, 3 fi 7 10. ذلك san لمن لم يكن, ذلك san لمن, nama gartee, لم يكن, warran ta'inii fi أهله, warri isaa, حاضر المسجد الحرام.